Anaa rakkatu lammii koo. Hidhaan hammaatte kan gaafa gubaaf qorraa, imimmaan keenya kun yoomuma nurraa qoora. Ingirdaada adda baasuuf qamadii keessaa cirtu, rakkoo lammii kan keenyaa maalumaaf hin agartu. Tokkoo fi lamaa miti kan miidhamaa jiru, 100,000 oli kan rakkoo keessa jiru. Har'a dagatamne edaa kan nuuf yaadu hin jiru. Har'a maaf dagatamne yaa aayyoo koo yaa abbee, ilmoon kan kee rakkatee maaf nun taane sagalee. Nutoo osoo of hin jijjiirre isiniif daandii saaqne. Warri aangoo qabu kan asiif achi utaalu badhaadhina nuun jedhu, maal badhaanne hiyyummaa malee, rakkoof gidiraa qofa kan nu badhaafamne. Bishaan nuuf jal'iftanii lakkisaa beela baastu, yoo galataa barbaaddan lammii rakkachaa jiru hidhaarraa gad nuu baastu. Sitti himachaa jirra eega waggaa lamaatii, iyya keenyan dhageessu moo gurra cuqqaallatte ati? Hin barbaannu yaa akii dhaabi cubbuu kee daba. Kan rakkoo keessa jiru dhiiga keeti bor seenaatu si qaba. Nuufillee barrin darbaa akka dhihetti hin hafu, rabbii keessan sodaadhaa.